Anaa dhufu yaa ulamaa, yaa dhaltuu anbiyaa Rabbii, isin arkachuun carraadha, badhaasa nuuf kenne Rabbiin. Shanyiin teeysan nuuf biqiltee wal keeysa sharqii fi garbii. Kayfiyyatu da'awaa jechuun kitaaba nuuf kaa'ee shayni, seenaa yoom hundaa gatamne nuuf galmeessan sheek bayaanii. Kayfiyyatu da'awaa jechuun kitaaba nuuf kaa'ee shayni, seenaa yoom hundaa gatamne nuuf galmeessan sheek bayaanii. Anaa dhufu yaa ulamaa, yaa dhaltuu anbiyaa Rabbii, isin arkachuun carraadha, badhaasa nuuf kenne Rabbiin. Shanyiin teeysan nuuf biqiltee wal keeysa sharqii fi garbii. Kayfiyyatu da'awaa jechuun kitaaba nuuf kaa'ee shayni, seenaa yoom hundaa gatamne nuuf galmeessan sheek bayaanii. Kayfiyyatu da'awaa jechuun kitaaba nuuf kaa'ee shayni, seenaa yoom hundaa gatamne nuuf galmeessan sheek bayaanii. Ahlan wa sahlan bikum يا ضيوفنا الكرام، يا من فضلهم الله من بين كل الأنام. Rabbiitu sadarkaa teeysan ol fuudhe malee namaami. Halkan guyyaa babal'isaa jirtan isin diin islaamii. Oomishni keeysan firooynaan kitaaba nuuf kaahe ilmii keessan shebbayaan karroodha, kitaaba fayyaadu lammii. Ilma Sheekh Adam Tuulaadha Caatee fi Doktor Jeylaanii, seenaa yoomuun daagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. Hayyoota fuulaama onni argamtan nuufaa sirratti galata isinii mala, nuuf galatoomaa hundumti. Baabaan keenya Doktor Jeelaa, muftiin biyya Afrikaati, baga nagayaan nu dhufte gartee firii ilma keeti. Ilmi teeysan hambisuudhaaf halkan guyyaa sheeyni kooti kayfiyyatu daawaa haa'ee kaan fidaa jira fixeeti, sanis eeggachaadhaa jirra kan fidu yeroo dhihootti. Mana maxxansaa naqomaalee dururraa xumuranii seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. Seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. Anaa dhufu yaa ulamaa, yaa dhaltuu anbiyaa Rabbii, isin arkachuun carraadha, badhaasa nuuf kenne Rabbiin. Shanyiin teeysan nuuf biqiltee wal keeysa sharqii fi garbii. Kayfiyyatu da'awaa jechuun kitaaba nuuf kaa'ee shayni, seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. Kayfiyyatu da'awaa jechuun kitaaba nuuf kaa'ee shayni, seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. Baabaa keenya Shee Aliyyi Fallaanaa, abbaa culamaa kan Rabbiin ilmiidhaan faahee, caalima hayyuu beekamaa, faafirkaa ulamaa hedduu raabsu hawaasaa muslimaaf. Sheekh Bayaan Karroo isarraa barachuudhaan eebbifaman. Muftiin keenya Doktor Kamaal, unkursaa diinii islaamaa, dura taa'aa islaamaa, sheeggaalii gameessa namaa, yaadaa fi qabeenyaan diiniif dhaabbattan leeylaan wayoomaa, ulfaadhaatii nuuf wayyoomaa, gammannee dhufuu keeysanii, seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeeysan sheebbayaanii. Seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeeysan sheebbayaanii. Majlisa koo Daarul Xikmaa, yaa qaroo sammuu hawaasaa, bu'aa kee lakkooyneen finnoo maaluma je'eensi ibsa. Wallaala meeqaan tamiitu siiniif abbeheen barumsaan adeemsa gaariidhaan ilmii. Jijjiira dhalootaaf dabarsaa kan dhufe irraa barate beeka mi'a ilmi isaa. Kan dhufe irraa barate beeka mi'a ilmi isaanii. Seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. Seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. Anaa dhufu yaa ulamaa, yaa dhaaltuu ambiyaa Rabbii, isin harkachuun carraadha badhaasa nuuf kenne Rabbiin. Shanyiin teessan nuuf biqilte walgeessa sharqii fi garbii. Kayfiyyatu da'awaa jechuun kitaaba nuuf kaa'ee shayni, seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. Kayfiyyatu da'awaa jechuun kitaaba nuuf kaa'ee shayni, seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. Biitii isiniin bareeddi, nuuf jiraadha ulamoonni, akka aduutti nu iftan akka nu mineef dukkanni. Lafti isin keeysan jirre ni dukkanawaa guyyaani. Yaa dhaltu ambiyaa Rabbi, isin jaalannaa akkaani. Baga nagayaan nu dhuftan isinin jetti harrooni. Harroon duris biyya diinii ulama rabsuun beekamti. Alima guddaa beekamaa sheemata minkaarroofaani. Seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaani. Seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaani. Ee dhugaa, hawaasni harroo ni jaallattan diin Rabbiiti. Eega sheekni qubatee fi takka hin dhiifne qaraati. Hundaan barachaadhaa jiran walgahanii maajlisatti, yeroo hedduu eebbifaman shaadaa fudhatan asitti. Guyyaa hojuun carraaqachaa ganama subii dhufanii, guyyaa hojii carraaqachaa ganama subii dhufanii, seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. Seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. Anaa dhufu yaa ulamaa, yaa dhaltuu ambiyaa Rabbii, isin harkachuun carraadha badhaasa nuuf kenne Rabbiin. Shanyiin teessan nuuf biqilte walgeessa sharqii fi garbii. Kayfiyyatu da'awaa jechuun kitaaba nuuf kaa'ee shayni, seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii. Kayfiyyatu da'awaa jechuun kitaaba nuuf kaa'ee shayni, seenaa yoomuun dagatamne nuuf galmeessan sheebbayaanii.